Humna oomishaa fi utubaa biyya tokkoo kan ta'e dargaggoota waan hedduu keessatti hirmaachisuun murteessadha. Biyya dargaggeessa qabdutu roorroo hundaa ofirraa dhorkuu danda'a. Hariiroo dargaggootaa fi hirmaannaa dargaggootaa dabaluufin waltajjii marii qopheessuun barbaachisaadha. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa si konferensii dargaggootaa qopheessuun waggaa waggaan kan mari'atani. Konferensiin dargaggootaa marsaa 14ffaan akka Oromiyaatti taasifameera. Bulchiinsi magaalaa Adaamaasii konferensii kana haala dargaggoota hedduu hirmaachiseen kan mari'ate. Dhaloota ijaaruu fi galmoota murteessoo ta'an irratti xiyyeeffachuudha jedhame hoogganaan biiroo dargaggootaa fi ispoortii Oromiyaa obbo Maatiyoos Sabboqam. Barnootaan, saayinsiin, teeknoolojiidhaan ijaaru dhaloota ijaaruu jechuun ammas dargaggeessa irratti xiyyeeffata. Dargaggeessa har'aatu dhaloota borii ijaara. Inni lammaffaa mootummaan naannoo Oromiyaa xiyyeeffannoo isaa guddaa godhee kan hojjetu xiyyeeffannoo dinagdeeti. Dinagdee damdaneessa hirmaannaaf fayyadamummaa haqa qabeessa qabu uumuudha jechuun. Kanarratti mootummaan xiyyeeffannoo guddaa hojjete inisheetivoota adda addaa buuce achi keessatti dinagdee sochoosaa jira. Dinagdee sochoosu qofa osoo hin taane dargaggoonni keenyas immoo achi keessa seenanii achirraatii achi keessatti tokko hirmaata akka isaan ta'an lammaffaa fayyadamaa akka isaan ta'aniif hojiin hojjetamaa jiru hojii gurguddaadha jechuudha. Inni sadaffaan sirna cimaa ijaarudha. Sirna cimaa gaafa jennu sirna uummata keenya madaalu sirna sabaaf sablammoota ofitti yaammate yaadama ida'amuutiin masakame yaadama ida'amuu keessatti dhimmoonni ijoo ijoo ta'anii ta'an sana lafa qabsiisuu kan danda'u har'a jalqabnee adeemsaan mootummaa cimaadhaaf mootummaa fudhatama qabu mootummaa beekumsaan hoogganamu uumuudhaaf sirna cimaa ijaaruuf deemaa jira jechuudha. Akka magaalaa Adaamaattis hirmaachisummaa dargaggoota keenyaa ni daballa jedhan itti gaafataman waajjira paartii badhaadhina bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Ashannaa fi Ajjamaa. Hojiiwwan akka magaalaa keenyaatti karoorfaman keessatti hirmaannaa fi qooda fudhannaan dargaggoota keenyaa karaa olaanaa ta'e akka keessatti argamuu danda'uuf hojiiwwan lakkaa'amanii hojjetaman bu'a qabeessa ta'uu isaanii mirkaneessine hedduu akka ta'e hin beekamu. Kana gaafa goonu dargaggeessi keenya kaleessa aarsaa qaalii kaffaluudhaan daandiitti bahee sirna nama nyaataa sirna waggaa 150 ol uummata keenya gadadamsaa uummata keenya ajjeesaa uummata keenya saamaa ture sana ofirraa buqqisuudhaan sirnicha sirriitti beekee sirnicha utubee abbaa sirnichaa ta'ee sirnicha dinagdeedhaan akka ijaaruuf galma godhatee too hojii hojjetamu waan ta'eef dargaggoonni keenya gama kanaan ifaajjeen isin gochaa jirtan bu'a qabeessummaan gama kanaan fidaa jirtan guddaadha waan ta'eef gama kanaan milkaa'inoota argaman bu'aawwan akka magaalaa keenyaa keessatti dhufaa jiraniif dargaggoota hojii kana keessatti hirmaataniif galata guddaa maqaa koofii maqaa waajjira bulchiinsa magaalaa Adaamaatiin galchuun barbaada. Ulfaadhaas ni jechuun barbaada. Dargaggeessa gara hoggansa siyaasaatti fiduu qabnas jedhan itti gaafataman waajjira dargaggoo fi ispoortii magaalaa Adaamaa obbo Muluqeetaa Qabatoom. Dargaggeessi hoggansatti fiduudhaan abbaa sirna tanaa ta'ee siyaasa keessatti shoora olaanaa taphachuudhaan qabsoo qabsaa'aa fi ture sana uummata isaa akka inni tajaajiluuf caasaa magaalaa irraa kaasee haga aanaatti sadarkaa adda addaatitti bara kana dargaggeessi hedduu sirna kan akka hoogganu taasifamee jira jechuudha. Abbummaan isaa karaa kanaan mirkanaa'e karaa addaatiin laaluun ni danda'ama jechuudha. Karaa biraatiin dinagdee cabiinsa Oromoon yeroo dheeraadhaaf itti rakkachaa ture sana utubuu keessatti dargaggeessi hadhaa abbaa qabeenyaa boruu akka inni ta'uuf carraa argame hunduma fayyadamuudhaan hojiidhaa adda addaatti ijaaramee gurmaa'ee inisheetiviiwwan karaa mootummaa keenyaatiin gadi bu'an keessatti abbaa ta'ee akka inni hirmaachuu danda'uuf dinagdee akka inni horachuu danda'uuf abbaa qabeenyaa boruu akka inni ta'uu danda'uuf bulchiinsi magaalaa keenya hojiin inni hojjete hojii ajaa'ibsiisaadha jennee fudhachuu ni danda'ama jechuudha. Dargaggoonni konferensii kanarratti hirmaatanis carraan jiru gaarii ta'uudha dubbatu. Carraan kun carraa gaariidha. Carraa jijjiiramaa itti jiramnee dhamaan garuu dargaggoo ammallee mootummaanis dargaggoo hojiitti galchuu irratti dargaggoo kan hojjechaa irratti hin hojjenne jechuudha jechaa jira. Garuu ammallee hanqinni jechuudha kan mootummaa illee dargaggoo cinaa dhaabate akka sirriitti dargaggoo jajjabeessu raabsa kallattuma gaafannaa kallattuma isaanii akka dhiyaatu argaa jira. Kanaafuu jijjiirama kaan irraa adda isaa. Dargaggeessa akka namaatti ilaalamaa jiru amma garuu isaan gootii qaba.
jira akka nu gaafatte amma simo dabalatee caalaa xixiqqaan akka aanuletti gadi bu'uwaan jiru isas immoo warroon itti adeemaa jiranis jiru barbaachisoon jechuudha gara fuulduraattis nu keessa fuulduraa nuti sirriitti qabsaa jirra.